Siis taatee isaas taatee argaa teessan lama na jalan deddeemina. Arra wallahi kilaasii boona dabbaree jira bareeddu. Duuba saniif osoo ala baanee qilleensa fudhannee wayyu. An ba'uun barbaadu isin ba'uu hin dandeessan. Erga ba'uun barbaanne daftara keenya nu qabu dadhabdaare. Hayyee rabbi isin haa qajeelchu wanti ani hin qo'adha. Waa'ee micoo sanii sirriitti baruun qaba saahiba kiyya mari'adhee jala dalagee. Qoricha jaalalaa siitu naaf ogeessa. Aboo akkami nagaa? Nagee wallahi aboo isaa baate mee kootu ta'i. Ija duraa wadabuuf lifuufillee hin ayyamnu Hoggaa lachuu kalee waa lamannee yoo tafannu jaalalaan. Dhaabbadhu meeqis takka muraasfaan tas jiranii achi yaadee binu. Maali hoo maal agarta? Bakka kana muraasfaan nu agaru jira. Yoo deemne wayyu kootta achi deemnee teenya. Laal ijoolleen siraalu jirti. Mee isa jiran? Ahaa. Maali qoy waan haariyaa jira moo osoo waan qubee hin qabne maali eegaltansa? Laali yaa osoma haa deemnu jedhu isaan nu arganii jiranii. Haa deemnu amma. Waa'een keessan kun naan galee dheengaddu wal baratanii haala sodaachuu eegalu. Tasanii sin galchuu amma nuun deemna. Hawaan jalqabeen beekon xiyyaafuu galumaan baru jira. An garuu natti hin fakkaanne saahiba kiyya eegee itti haanuma ta'u. Aboo xiyya na gaafattee jirta isin hoo maalirra waliin jirtan? Nuti ammaaf garuu haaluma bareedaa irra jirra. Hikmaan waan dho'isu jirti garuu. Maal jechuu silaa waan akkam si dho'isaa jirti? Waan isin na dho'isite kana anuu ammaaf adda hin baafanne ammaaf akkanumatti haadhiifnu yeroo biraatiin. Ijoollee muraas hayi aboo isin karaa kilaasiin galtanii? Irra isinii wayya. Gata afaan koo himachuu wallaala gaafatu maqaa koo bareedu awwadashitu qaba aangoo boontu. Ifamanni koo qaamni si laaffina tuquni busheessaa bareedduu Oromoo Hayi akkamii bareeddu. Boontuu biyya tiyya qashti hamarreessaa. Nagaa maal karaa nutti cuftee bara. Dhaabadhaa bakka aannan deema. Ija duraa wadabuuf lifuufillee hin ayyamnu turre lachuu kalee waa lamannee yoo tafannu jaalalaan. Aboo maali irra maal kophaa teessa? Nagaami? Osoo mana barumsaa sana keessa jiru Oo sila isaan Fagaatullee. Sila isaa maal dhageessee hoo maaltu haari'a? Isaa fi naaturiin ammayyuu akka wajjin jiran quba ni qabda. Amma moo isaan amma isa jiran? Kunoo laal yoo ammaan tana asiin deemte ni agarta. Yes ammaan kana dalageefii jira. Ayi sila badiisaan keetiin nan galchu kilaasiin qaba kilaasii deemuu barbaada. Hayi aboo laala haa hikmaan dhuftee bar. Mee eessa jirti isiin? Laal kunoo hin agartu? Hangama footiin narraa fagaachuu hin danda'u. Of naattuu yakka. Nagaami. Way faliitoo kan na furarraatu rabbuma na faanaa. Mata duree har'a baranne kana keessa yoo xiqqaate gaafii 10tu jira. Xiyyeeffannoon dubbisaa saniifuu fuula kanneen xiyyeeffannoon dubbisaa jabaadhaa qo'adhaa. Ish maaliif akkana na laala? Uleen kalee hin geenyeef moo? Isinii galee jira amma. Tan nama boojite naasuu namaa dhabdii nattinu siin beeku. Maal barbaadda? Maaliif na jala deemta? Si jala deemuu waan biraa barbaadeeti miti. Dhiifama waan kalee san dalaguu Aboo dhiifama ishii gaafachuu dura tana gaafachuu qabdu okay? Sirraa dhugaadha. Siis taatee isaas taatee argaa teessan lama na jala hin deddeemina. Naaf ati walirraa hin fixanne yoon sirraan kafalannee agartaa. Yaa nyaatallee kanneen hin jira uffata jijjiirattee jirti waan hunda godheetti hin jira maal feetan sinoo. Tole ayyee isin bakka naaf bulchaallee jimaa bitannee yaadachaa. Ayi nu qaasi. Siif toluun koo maaliif badii taate abdii koo gootee daakuu bishaan nyaate. Sumayyaa waan murteettan murteessiteef hanga naa himtuu si gadi hin dhiisu naaf himi. Hayi maal godhatu namni nu argaa jira hayi lafa. Bakka dhiifama naa godhe anta namaan hangalchu hanga itti dhiifama naaf gootu bakka kanarraan ka'u. Natti himee akkamitti ilaalte. Warri irree isa qulqullaa waan ariifate Yaasmiin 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 Yaasmiin. Samitun tamana jechuudha. Wayii ga'eeti yaa baraasiin jira. Hayi eessaa baate har'a? Akkam yoo? Fayyaadha. Nagaa. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa guddaa. Fayyaadha. Hosseeni. Hayi ga'eeti har'a eessaa baate? Asuma. Ga'eeti har'a eessaa baate yoo? Asuma nagaa qabdaa? Nagaan qaba nagaa qabdaa? Fayyaadha. Nagaa. Tara dhuftee amma si ciistu tun. Hayi ga'eeti tana waan ta'a. Bulchaan karaarraa qabee fidee ijaarsa kiyyaa waliin beekan seetaa? Hayi abada boo san booda yoo. Geeti san booda haa jarri wal beekan manaa gadi baatu haatiillee nan gargaartu geeti. An dhala akkanaa wayiin dhaqqabadha. Dalaguu qabdu dhalaan. Hayi yoo inni siin jiru akkamitti amantees dhala amna galfadda yeroo ammaa kanaan. Hayi akkas taanaan geelee hojiin baasaaf ta'a. Haatii haanaa daleetu. Huccuun itti garbuuba. Geeti dhugaa kan taa'anaaf walaalee aanaa gowwaa ta'ee bara. Fayyadamuu maal fayyadamuu amma nuti si gagguuretti gagguure kan. Bakka kana goote geeleeti dhala ammaan tana akkana ilaallu aadaa fi ati gowwaadhaa haga ammaa. Geeleeti amaan gowwaadha. Kabajaa jaarsa xiyyaati malee antana irraa hin dalagaa galgala kana na bulchuun qaba amurree xiyya kabajeeti malee bara. Kabajaan waan akkanaatti keessatti geeleeti huccuuti gagguurii kan haadhii. Qabinaan argaa qabinaan huccuu dhiigi huccuu wanni wanta jechuun dhiigi sarri dhiigi huccuu. Kan si dinquu maqaa keetina fira kootiin gargar ba'e fira Bakka kana goote akkana du'aadhaan ni kilkisira ganaa ni kilkisira. Hoseen Qabnee seenna. kee uummataaf ta'e ofittummaan kee sumaaf ta'e kan si deemu. Kan si dinquu awwaalamaan dhabduun ta'e kanan ga'aatu kan na aarsu bifum tokkoon meeqan du'e bifum tokkoon meeqan du'e. Hayi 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 ilmaan irraa dhabuun fi asi jaarsa biyyaadha. Manta. Miskiin akkana maaliif jedhu? Hayi maa kana godhata murreen bagaan godhee gaa maa rakkoo qaba kun. Hayi. Adaba godhe. Adaba godhe.